teenya jalqabaatiin waraanni Eertiraa hatattamaan daangaa Itoophiyaa gadhiisee akka bahu Ambasaaddar Diinaa Muftii gaafatan. Bara 2021 waraanni Eertiraa Itoophiyaa akka hin jirre haala kan turan Ambasaaddar Diinaa Muftii amma immoo waraanni kun Itoophiyaa keessa akka jiru himuun addunyaan hatattamaan birmachuu qabdi jedhan. Ambasaaddar Diinaa Muftii Isaayyaas qeeqaniiru bal'inaan isin biraan geenya. Oduu biraatiin mootummaan Abiyyi obbo Taayyee Danda'aa osoo baqatuu qabnee jechuun himata irratti bane. Torbaan lamaan akka irraa obbo Taayyeen to'atamuuf akka jiranii fi himannaan isaan eeggatu Moyyaalee irraa qabne kan jedhu akka ta'e AGM gabaasee ture. Kun ta'ee jiraatus guyyaa kaleessaa diraamaa cimaan Taayyee irratti dalagamuuf ture fashaleera. Gabaasa kana bal'inaan isin biraan geenya. Oduu itti aanuun gareen finxaaleeyyii faannoo barsiisaaf barataa ajjeesaa jiraachuu Ambasaadarri Itoophiyaa Israa'el jiran mirkaneessuun faallaa kanaa garuu garichi odeeffannoo sobaa facaasaa jira jechuun ergaa of eeggannoo dhaame. Ambasaadarri Itoophiyaa Israa'el jiran Ambasaadarri Itoophiyaa Israa'elitti ergaman erga mootummaan Oromummaa duguuggaa sanyii raawwachaa jira jedhamee booda marsaa lammaffaatiif gaazexaa Israa'el guddicharratti arraas ibsa laataniiru. Gabaasa guutuu ni dhageessu. Oduu teenyaa xumuraatiin bareedduu Hassad Darajjee Itoophiyaa bakka bu'uun addunyaa irraa bareedinaan lammaffaa baate badhaasa birrii miliyoona 67 fudhachuufi jedhame. Isa bira darbee hoteelota addunyaa tanaa kan urjii 5 hunda seentee bilisaan akka bultus himameera. Hassad Darajjee guyyuma takkaan miliyeenara. Gabaasa guutuu ni dhageessu. Akka mooltan daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin waraanni Eertiraa hatattamaan daangaa Itoophiyaa gadhiisee akka ba'u Ambasaaddar Diinaa Muftii gaafatan. Bara 2021 waraanni Eertiraa Itoophiyaa akka hin jirre haala kan turan Ambasaaddar Diinaa Muftii arra waraanni kun Itoophiyaa keessa jiraachuu himuun addunyaan dhimmichaaf birmachuu qabdi jedhan. Yeroo Eertiraa fi Itoophiyaa jidduutti waraanni ka'uu danda'a jedhamee sodaatamaa jirutti dippiloomatii Itoophiyaa olaanaan Ambasaaddar Diinaa Muftii Eertiraa akeekkachiisan. Dhimma ulaa galaanaa keessumaa Asabiin wal qabatee gaarreeffannaa waraanaa irra kan jiran Itoophiyaa fi Eertiraan yeroo ammaa qondaaltonni biyyoota lamaanii gamaaf gamana jechoota ulfaataa walitti darbachuu itti fufaniiru. Guyyaa walabummaa Eertiraa irratti Itoophiyaan ulaa galaanaa fudhachuudhaaf hamoommataa jirti. Abadan kun abjuu hin milkoofnedha jechuun pirezidaantiin Eertiraa Isaayyaas Afeworqii ifatti kakatan. Guyyaa lama dura immoo ministeerri raayyaa ittisa Itoophiyaa Injiinar Aayishaa Muhammad dubbii pirezidaantii Isaayyaas kanaaf deebi'ii kennaniin biyya isiinuu biyya jedhanii waamuudhaaf ulfaattuutu maqaa Itoophiyaa deddeebiin kaasaa kun ajaa'iba. Dabrees Eertiraa akka biyyaatti hin ilaallu erga jedhanii booda waraanni keenya haleellaa diinaa kamuu qolachuudhaaf qophiidha jechuun pirezidaantii Isaayyaas yoo Itoophiyaa kan waraanan ta'e Itoophiyaanis qophooyte akka jirtu akeekan. Jechoonni gamaaf gamana walitti daddarbataman waraanni hamaan akka dhalatuuf jarjarseera. Kun kanaan otoo jiru oduun har'a Itoophiyaa dhaabee garuu caalaatti waraanni kun akka dhalatu godhuu mala jedhame. Haaluma kanaan dippiloomatii olaanaan Itoophiyaa Ambasaaddar Diinaa Muftii Eertiraan loltoota ishee hatattamaan daangaa Itoophiyaa keessa akka baaftu gaafatan. Ambasaaddar Diinaa Muftiin hawaasni addunyaa waraanni Eertiraa dachee Itoophiyaa keessuma naannoo Tigraay humnaan dhuunfatee akka jiru beeka. Kanaaf ammoo daangaa keenya keessa waraanni kun hatattamaan akka ba'u dhiibbaa godhuu qabu jechuun dhaaman. Kana qofaa miti deeggarsi Isaayyaas Afeworqii Itoophiyaa keessatti qaama hidhateef godhaa jiranis balaa akka qabu kan kaasan Ambasaaddar Diinaa Muftiin wanti Isaayyaas waan Itoophiyaa waliin wal qabatee godhan kamuu balaa hamaa fiduuf jira jedhan. Mana maree bakka bu'oota uummataatti miseensa koree dhaabbii hariiroo alaaf dhimma nagaa kan ta'an Ambasaaddar Diinaa Muftii pirezidaantii Isaayyaas Afeworqii haasawa guyyaa walabummaa Eertiraa 34ffaa irratti taasisanis qeeqaniiru. Isaayyaas Afeworqii dhimma keessoo Itoophiyaa keessa seenuun amala isaa ta'uu kan kaasan Ambasaaddar Diinaa Muftii kun amma booda abadan fudhatama hin qabu jedhan. Gama biraatiin Isaayyaas Afeworqii dhimma biyya isaa caalaa dhimma keessoo Itoophiyaa keessa fiiguun isaa
biyya isaatii fi uummata isaa tuffachuu agarsiisaas jedhan. Ambasaaddarichi itti dabaluun haasawaa Isaayyaas irraa kan hubanne Isaayyaas beekumsa gahaa akka hin qabne homaa akka hin beekne agarreerraa jedhan. Dhumarratti ambasaaddarichi irra deddeebiin Eertiraan loltoota ishee dachee Itoophiyaa keessaa akka baaftu dhiibbaan akka godhamu gaafatan ta'uu baannaan garuu balaa dhufuudhaaf jiruuf itti gaafatamtuun Eertiraadhaa jedhan. Gaaffiin loltoonni Eertiraa daangaa Itoophiyaa gadhiisuu qaban jettu gama mootummaa federaalaa irraa yeroo jalqabaatiif waan dhagaamte fakkaata. Dippiloomatii olaanaan Itoophiyaa ambasaaddar Diinaa Muftii bifa kanaan haasawa yoo godhan hin dhagaamne. Kan nama ajaa'ibu garuu ambasaaddar Diinaa Muftii bara 2021 waraanni Eertiraa abadan daangaa Itoophiyaa keessa hin jiru jechuun falmaa turan. Yeroo waraanni Tigraay haalaan hammaatee deemaa turetti ambasaaddar Diinaa Muftii himannaa loltoonni Eertiraa Itoophiyaa keessa jiru jedhu haalaa turan. Garuu har'a waraanni kun daangaa Itoophiyaa keessa akka jiru himuun addunyaan waraana kana akka baaftu, mootummaan Eertiraatis balaan osoo hin dhalanne waraana isaa daangaa Itoophiyaa keessa akka ari'u gaafataniiru. Oduu biraatiin mootummaan Abiyyi obbo Taayyee Danda'aa osoo baqatuu qabne jechuun himata irratti bane. Torban lamaan akka har'aa obbo Taayyeen to'atamuudhaaf akka jiranii fi himannaan isaan eeggattu Moyyaalee irraa qabne kan jedhu akka ta'e AGM gabaasee ture. Haaluma kanaan wiixata jechuun waxabajjii 2 guyyaa kaleessaa to'annoo jala kan oolan obbo Taayyee Danda'aa har'a ganama waxabajjii 3 mana murtiitti akka dhiyaatan ibsame. Mana murtii yeroo ga'an otoo dheessituu si qabanne jedhamu maatiin mirkaneessaniiru. Obbo Taayyeen himannaawwan ji'oota darban irratti dhiyaatanii turan 3 keessaa 2 bilisa erga jedhamanii fi mirga wabiitiin erga gadhiifamanii booda wiixata kaleessaa irra deebi'iin to'ataman. To'atamuu isaanii dura ganama kaleessaa ammoo abbaan alangaa oliyyannoo himattoota lamaan irratti gaafate irratti murtee darbeen obbo Taayyeen himattoota irraa bilisa jedhaman akka ofirraa ittisan murteesse. Murtee kana booda wiixata waaree booda akka sa'aatii Itoophiyaatti naannoo sa'aatii 10tti mana jireenyaa isaanii irraa to'atamuu haati warraa isaanii aadde Sintaayyoo Alamaayyoo BBCf Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti himaniiru. Guyyaa kaleessaa kan to'ataman obbo Taayyee Danda'aa guyyaa har'aa ammoo osoo abukaattoo fi maatiin hin beekin mana murtii olaanaa federaalaa Ramaddii Lidataa tokkoffaa dhaddacha shororkeessummaatii fi dhimmoota mootummaa ilaalutti dhiyaachuu kan himan haati warraa isaanii aadde Sintaayyoon dhaddachi raawwachuu booda yeroo gabaabduudhaaf abbaa warraa isaanii dubbisuu mirkaneessaniiru. Mana murtiitti na dhiyeessaniiru. Ogeessa seeraatiin mari'adhaa yeroo naa kennaa nan falmadhaa jennaan carraan kennamu hin jiru. Osoo dheessituu si qabne jechuudhaan na farrajan jechuun Taayyeen akka dubbatan haati warraa isaanii aadde Sintaayyoon himaniiru. Yaada osoo dheessituu qabamte jedhamu ilaalchisee ibsa dabalataa akka kennan kan gaafataman haati warraa obbo Taayyee aadde Sintaayyoo Alamaayyoo yeroo gabaabduudhaaf qofa waaniin Taayyee dubbiseef odeeffannoo guutuu Taayyee irraa fudhachuu hin dandeenye jechuun BBC Afaan Oromootti himteetti. Ammoo jette haati warraa isaa tun tarii teessoo jijjiirrachuudhaaf yaale yookaan biyyaa ba'uudhaaf jechuun yaadan ta'a jedhaniiru. Sababa kanaatiinis mirgi wabii akka hin kennamneef murtaa'uu himaniiru. Osoo dheessituu si qabanne waan ta'eef amma booda wabiin hin jiru jechuudhaan Taayyeetti akka himan haati warraa isaanii mirkaneessan. Haaluma kanaan guyyaa boruu irraa jalqabee mana amala sirree isaa Qilinxoo taa'ee dhimma isaa akka hordofu murtaa'eeraa jedhan haati warraa isaanii tun akkaataa manni murtii dhimma isaa itti ilaale sirri akka hin taane itti himus dubbatan. Aadde Sintaayyoo Alamaayyoo obbo Taayyee mana jireenyaa isaanii irraa haala itti qabaman kaleessa miidiyaalee garaagaraatti himaniiru. Viidiyoolee hunda Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiif erganis turan. Walumaa galatti Taayyeen amma booda Qilinxoo dhimma isaa hordofam. Osuma dubbannu Taayyeen hidhamuudhaaf akka jiran AGM torban lamaan dura jechuun caamsaa 16 gabaasee ture. Gabaasa keenya guyyaa sanaatiin obbo Taayyeen wayita to'annaa jala oolan himannaalee isa eeggatu keessaa inni jalqabaa osoo baqattuu qabamte kan jedhudha jennee gabaafnee turre. Dhuguma torban lama booda Taayyeen to'atame osoo baqattuu si qabne arra jedhaniin. Kan nama ajaa'ibu garuu diraamaan mootummaan Taayyee irratti hojjete ammas dalaguu hin dandeenye. Guyyaa kaleessaa ganama Taayyeen osoo hin hidhamin dura Taayyeedhaan adaraa si hidhuuf deemanii baqadhu jechaanii turan qaamonni mootummaa gorsanii akka biyyaa baqatu gaafachaa turan. Ta'us garuu obbo Taayyee Danda'aa abadan hin baqadhu jechuun kaleessa akka didee afgaaffii Itiyoo Forum waliin taasisee mirkaneesse. Taayyeen akkuma qaamonni mootummaa gorsan Taayyeen osoo baqachuudhaaf yaale Taayyee ofumaa gorsanii ofumaaf qabuun miidiyaaleen mootummaa sabbar zeenaa
Taayyee daangaa irratti qabne jechuun gabaasuuf turan. Taayyeen mootummaan diraamaa akka irratti dalaguuf deemu waan hubateef ani biyyatootii hin baqadhu jechuun gorsa mootummaa dide. Kanaaf diraamaan oduu ammeetiin miidiyaalee mootummaatiin gabaasuuf turan hin milkoofne jechuudha. Oduu biraatiin gareen finxaaleeyyii faannoo barsiisaaf barataa ajjeesaa jiraachuu ambasaadarri Itoophiyaa Israa'elitti argama mirkaneessuun faallaa kanaa garuu garicha odeeffannoo sobaa facaasaa jira jechuun ergaa of eeggannoo dhaaman. Caamsaa 28 miseensi paarlaamaa Israa'el yookaan miseensi Qenneset maqaan isaa Sholomoo Moollaa jedhamu mootummaan Oromoo Amaara ajjeesaa jira jechuun ifatti Israa'el keessatti oduu sobaa gaazexaa Israa'el The Jerusalem Postiin maxxansuu gabaafnee turre. Battaluma miseensi paarlaamaa kun haala kanaan odeeffannoo sobaa Israa'el keessa facaasanitti ambasaadarri Itoophiyaa Israa'el jiran Tasfaayee Yittaayee deebii kennaniin odeeffannoon mootummaan Oromummaa duguggaa sanyii raawwataa jira jedhu faca'ee soba ta'uu kaasuun gaazexaan Israa'el Jerusalem Post oduu sobaa tamsaase kana mormanii turan. Akkasumas ammoo Sholomoo Moollaa odeeffannoo sobaa kana gaazexaa kanarratti barreessuun sirrii miti jedhan ambasaadarri Itoophiyaa Israa'el jiran. Marsaa lammaffaatiif guyyaa har'aatiis barreeffama haarawaa gaazexaadhuma kanarratti katabaniin ambasaadarri Itoophiyaa Israa'el jiran Yittaayeen odeeffannoon Sholomoon gaazexaa kanarratti torbaan dabree qoode sobaa jedhan. Ambasaaddar Tasfaayeen barreeffama har'a gaazexaa Israa'el kana gubbaatti maxxansaniin rakkoo namoomaa naannoo Amaaraatti mudate finxaaleeyyii faannootiin kan raawwatame ta'uu kaasan. Cufamuu manneen barnootaa fi kufaatii sirna eegumsa fayyaa dabalatee miidhaa uummata Amaaraa irra gahaa jiruuf gaafatamaan faannoodha jedhan ambasaadarichi. Faallaa isaa garuu miseensi paarlaamaa Israa'el akka waan mootummaan federaalaa Amaara miidheetti fakkeesseera kun himannaa sobaatii fi balaa qabu kan biraatii jedhan. Ambasaaddar Tasfaayee Yittaayee naannichatti wal duraa duubaan barattoonni akka mana barumsaa hin seenne humnaan kan dhoorkaa jiran faannoodha. Manneen barnootaa gara kaampii waraanaatti kan jijjiire humnoota faannooti. Kana caalaa kan nama dhibu milishoonni faannoo dura bu'oota manneen barnootaatii fi barsiisota sababa mana barumsaa deeman qofaaf salphisuuf reebuu dabalatee ajjeesaa jirus jedhan. Akkasumas ammoo faannoon qonnaan bultoonni xaa'oo akka hin fayyadamne dhoorkaa jiru. Kunis oomishtummaa qonnaatii fi wabii nyaataa naannichaa daran miidhaa jira jedhan ambasaadarichi. Maqaa qabsoo deeggaruu jedhuun uummata Amaaraa irraa maallaqa garmalee saamuu dhugaan jiru immoo maallaqa sana guutuu hoggansa faannootu dhuunfaaf oolfataa jedhan ambasaadarri kun. Itti dabaluudhaanis milishaan faannoo humna siyaasaa tokkummaa qabu akka hin taane hubachuun barbaachisaadha jedhan. Gareen kun furiidhaaf nama butuu irratti bobba'u, daandii baadiyyaa irratti buufata sakatta'insaa seeraan ala dhaabuu, akkasumas ammoo konkolaachiftoota doorsisuun saamicha raawwachuu, gariin konkolaachiftoota maallaqa kaffaluu yoo hin dandeenye ajjeesuu. Kanaaf walumaa galatti garichi garee saamtootaaf ajjeeftootaati jedhan. Mootummaan federaalaatis ta'ee mootummaan naannoo Amaaraa wal dhibdee naannoo Amaaraa keessa jiru karaa nagaatiin hiikuudhaaf irra deddeebi'iin hoggantoota faannootiif waamicha marii dhiyeessuu kan kaasan ambasaadarri Itoophiyaa Israa'el jiran. Keessumattuu mootummaan naannoo Amaaraa manguddoota naannootii fi abbootii amantaa bobbaasuun tattaaffii araaraa taasisaa ture jedhan. Haa ta'u malee jedhan ambasaadarri kun yaaliiwwan kana garichi tuffateera jechuun himan. Milishoonni faannoo namoota kabajamoo abbootii amantaa hunda salphisaniiru, ukkaamsaniiru, isa bira dabree jilbiiffachiisanii rukutaa turan jechuun miidhaa faannoon manguddoota hunda irratti dhaqqabsiise himan. Kana malees milishoonni faannoo mul'ata, caasaa, ajaja siyaasaa walitti hidhame tokkollee hin qaban jechuun himan. Kaayyoo yookaan galma siyaasaa ifa ta'e tokkollee gareen kun hin qabu. Gabaabumatti sochii siyaasaa seera qabeessa ta'e osoo hin taane gareewwan hattoota wanbadee jechuun ibsan. Xumura irratti ambasaadarichi himannaaleen sobaa yeroo dabre Sholomoo Moollaa ifatti gaazexaa kana gubbaatti dhiyeessan qoqqoodiinsa sabaa dabaluu fi tattaaffii nagaaf tasgabbii deebisuudhaaf taasifamu gufachiisuu waan danda'uuf odeeffannoon sun dogoggora qofa utuu hin taane balaa qaba jedhan. Oduu xumuraatiin
Bareedduu Hassad Darajjee Itoophiyaa bakka bu'uun addunyaarraa lammaffaa baate badhaasa birrii miiliyoona 67 fudhachuufi jedhame. Isa bira darbee hoteelota addunyaa tanaa kan urjii 5 hunda bilisaan fayyadamuu akka dandeessu ibsame. Dorgommii bareedinaa Miss World bara 2025 yeroo 72ffaaf Hindii keessatti gaggeeffameen lammiin Itoophiyaa Hassad Darajjee dorgomtuu ishee Taayilaandii duubaan sadarkaa lammaffaa baatee xumuruun guutuu Itoophiyaanota qofa taane guutuu Afrikaanota gammachiiseera. Waan biraa kanneen akka nagaa afaa yoo dhabdees ciikoota kana baay'ee qabdii tan jedhamtu Itoophiyaan mucayyoon ishee addunyaa irraa lammaffaa baatetun yeroo takka miiliyeenara ta'uu isiiti. Dorgommii yeroo darbe Hindiitti gaggeeffame kana lammii Taayilaand tan taate Opal Suchata tokkoffaa ba'uun xumurte. Lammiin Itoophiyaa Hassad Darajjee lammaffaa yoo baatu lammii Poolaand tan taate Majaan sadaffaa baate. Dorgommii biyyoonni 108 ol irratti hirmaatan yookaan dubartoonni 108 ol wal falman kana irratti warra takka hanga 3 ba'an hundaaf badhaasni kan kennamu yoo ta'u Opal Suchata kan tokkoffaa baate gonfoo daayimandiitiin faayamtee ni badhaafamti jedhame. Itti aansuun lammaffaa kan baate lammiin Itoophiyaa Hassad Darajjeeti. Hassad dorgommii kanaan sadarkaa lammaffaa argachuu isheetiin $500,000 yookaan maallaqa Itoophiyaatiin birrii miiliyoona 67 ol kan argattu yoo ta'u dizaayinaroota addunyaatii fi dhaabbilee faashinii beekamoo ta'aniin dhiyeessii bilisaan isheef ni kennamaa jedhame. Dhaabbilee meekaappiitii fi faashinii addunyaa irratti beekamoo ta'aniinis beeksisa adda addaa ishee hojjechiisuu dandeessi. Kana qofaa miti ambasaadara sadarkaa jalqabaa biraand ambasaadar taatee doolaara miiliyoonaan lakkaa'amu ni argattis jedhamee eegamama. Konkolaataa irraa kaasee hanga manneen daldalaa qananiitti oomisha isaanii beeksisuudhaaf kennaa bilisaan isheef ni dhiyeessus jedhameera. Hassad Darajjee akkasumas dhaabbilee beeksisaa idil addunyaa waliin ta'uun VIP Travel Packages uumuudhaafis ni hojjetti. Kunis daandiiwwan qilleensaatiin bilisaan gara biyyoota adda addaatti akka imaltuu ishee dandeessisa. Hoteelota urjii 5 addunyaa guutuu keessaas bilisaan buluu dandeessi jedhame Hassad Darajjee. Sadarkaa sadaffaa kan baate Majaan yookaan lammiin Poolaandis badhaasa maallaqaa $250,000 fi carraa adda addaa akka argattu eerameera. Galgalichaaf kan qabanne kanuma odeeffannoo kana fakkaataniif kan biraatiin hanga walitti deebinu yeroo gaarii halkan milki.